warra morma raasanii nuti jira nu malee namni biraan jiru nu malee biyya kana gaggeessuun qaban jedhaniif ergaa guddaa dabarsa jedhee yaada isa dubbi. Yoo yaa akkam jirtu kabajamoof daawwata jirraan tarteemant kun chaanal keessan jirraan tarteemantidha. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanal koo dhuftan weelkaam baganagaan dhuftan chaanal koo. Subscribe gochuutiin maatii chaanalii koo ta'uu dandeessu jechuudha. Yaada fiiqee qabdan koomenti irratti naa barreessaa. Namoonni viidiyoolee garaagaraa viidiyoolee fanii ta'an akkan reaktii irrattis ni hojjedhu barbaaddan toora sooshaal miidiyaa koo kanneen hin argachuutii dandeessu jechuudha. Har'aa sirba Taaddalaa Gammachuu sanyii leencaa jedhu waliin reaktii gochuu dhufeetiin jira jechuudha. Kallattumaatiin gara reaktiiniitti laayikii gochuun dagatina. Taaddalaa Gammachuu. Baay'ee sirba kana YouTube chaanalii mataa isaa irratti kan inni gadi lakkisee jechuudha. YouTube chaanal isaa kana deemati subscribe gochaa godhaati. Viidiyoo kana daawwadhaadha. Liinkii viidiyoo kanaa koomentii jalqabaa fi diskiripshiin boksii irra isiniif godha jechuudha. Yoo inni dhufu isinitti dheeressee ifama. Kallattumaatiin gara reaktiiniitti. Sanyii leencaa Taaddalaa Gammachuu.
Baay'ee miidhagaa haala yeroo waliin deemu ergaa isaa ajaa'iba ture. Warreen sirba kanatti ogummaatiin hirmaatan moodeel Taaddala Gammachuu, layiriks Ittiiqaa Tafarii inda Taaddala Gammachuu, muuziqaa arreenjimant okay, Taantana Tafarraa, Abbuuz Istuudiyoo, maastariing Abbuuz, editing Iyyoob Admaasuu. Iyyoob Admaasuun kun yaana afaaradha. Tarii natu hin beekne ta'a. Kiiroogiraafer akkuma jedhe Tulluu Hirkoo, yookaan Tulluu Meekaap jedha. Leensaa Daani'eel okay, galanni kan waaqati. Okay. Sirba ajaa'ibaa ture. Dhugaa dubbachuuf sirbi kun sirba miidhagaa view guddaatiin argachuu qabu jechuudha. Egaan daawwattoota koo sirba artistii keenya baay'ee jaallannuuf kabaju sirba Taaddala Gammachuu sanyii leencaa jiru waliin reaktii goonetti jira jechuudha. Haga qophii biraan walitti deemuutti nagaanaaf.